Abdii takka hin qabuun. Maaliif yoon deemee iyyadhellee ni tumama waan ta'eef tumameellee arge karan deemee iyyadhullee hin qabu. Jireenyi na golgolaa ittiin jiraachuu jira ammaa kana jechuudha. Karan deemu dhabee osoo sila kariitti deeman jiraate kunoo dirree gubbaa jira meeshaan kee. Kantiibaa ilaan bakki inni jiru deemeetiin kadhadheen yaaboo naadhisaa kilaasuma takka waan hin kilaasii takka waan hin ilmaan itti jiraachifadhu naadhisaadhaan jee. Homaa godhuu hin dandeenyu pilaana naan jee. Pilaana kana ammoo kunoo seera qabeessaan isaantu waajjira bulchiinsaatu itti waajjira bulchiinsa magaalaati kan itti naa kan jechuun mana qopheessaati kanaa kannanii seera qabeessaan risiitatti kafalee kaartaa naa baasanii ilmaan jaa fi abbaa manaa kiyyaa nama saddeet taaneeti asirra gallee hirkattummaa jiraachuu jira jechuudha ammaan tana. Halkan sa'aatii 11 fi cinaarra mana nurra jiisanii deemaniiti halkan guutuu roobni nurra roobaa bulee jechuudha. Yoo barbaadde lafaan qawwee suuqan biyyi guutuu ka quba qabu jechuudha. Hangan tumamutti miila qullaan bulchituu birallee dhaqee jechuudha. Bakkan sadarkaalee adeemsa qabu san keessa darbee dhaqee furmaata argachuu hin dandeenye jechuudha.